jiraachuu jalatti wantoota baay'ee kaasnee Hafuurri Qulqulluun nu barsiisaa jira. Jaalalaan jiraachuu jalatti wanta jaalalli hojjetu yookaan itti gammadu jennee wanta 7 laalleerra. Deebinee immoo wanta jaalalli itti hin gammanne yookaanis wanta jaalalli hin jaalanne, hin goone waan tokko irratti guyyaa darbe barannee turre. Innumtis jaalalli hin hinaaffu, hinaaffaatti hin gammadu jennee baranne. Har'a immoo isa lammataa baranna. Inni lammataa wanta jaalalli itti hin gammanne yookaanis immoo wanta jaalalli hin goone keessaa wanta jaalalli itti hin gammanne tokko jaalalli inni lammataa jaalalli of hin jaju yookaan jaalalli of hin jaju. Of jajuutti hin gammadu jaalalli. Of jajjuu miti jaalalli. Of jajuu jechuun of jajuu jechuun of gugurdisu, hamma hin geenye jiraachuu, sobaan of tuuluu, sobaan of kuuluu. Haleluuyaa! Of jajuun jechuun isa kana. Mee sagalee Waaqayyoo keessaa seensaaf kutaa tokko dubbisu. Ergaa gara warra Roomaatti caafame boqonnaa 12 lakkoofsa 15 irraa lakkoofsa tokkittii kanan dubbisee darba. Warra gammadan wajjiniin gammadaa, warra boo'an wajjiniin boo'aa. Haaleluuyaa! Galanni guddaan Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Warra gammadan wajjin gammadaa, warra boo'an wajjin boo'aa. Waa'ee walii keessaniif yaada tokko qabaadhaa. Isin ol of qabuu hin yaadiinaa. Warra gad deebi'an wajjiniin jiraachuu baraa. Nuyi ogeessota ofiin jettanii ogummaa keessan of Nuyi ogeessota ofiin jettanii ogummaa keessan of duwwaadhaaf hin godhatinaa. Namni hamaa yoo isin irratti hojjete, deebiftanii hamaa irratti hin hojjetinaa. Waan fuula namaa waan fuula nama hundumaa duratti fudhatamaa ta'e yaadatti qabadhaa. Nama hundumaa wajjiniin nagaatti jiraachuudhaaf karaa keessan wanta hun wanta hun wanta danda'amu hundumaan wanta danda'amu hunduma godhaa jedha. Galanni guddaan Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Barreessaan ergaa warra Roomaa Phaawulos Hafuura Qulqulluudhaan gaggeeffamee akkas jedhee caafa. Sagaleen Waaqayyoo akkas nuun jedha. Tokko jedhee gaafa itti kaatu gaafa jalqabu maal jedhaa? Egaa waa'ee jaalalli of hin jaju jedhu barataa jirra. Warra gammadan wajjin gammadaa, warra boo'an wajjinis immoo boo'aa jedha. Waa'ee walii keessaniif yaada tokko qabaadhaa. Isin ol of qabuu hin yaadiinaa. Ol of qabuu hin yaadinaa. Of jajuu hin yaadinaa. Of tuuluu hin yaadinaa. Maal ta'a? Hafuura keessaniin, jireenya keessaniin maal ta'a? Gad of qabaa jiraadhaa. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Haaleelluuyyaa. Maal jedha? Isin ol of qabuu hin yaadinaa. Of jajuu hin yaadinaa jechuudha. Warra gad deebi'an wajjiniin jiraachuudha, jiraachuu baraa. Eenyu? Amala warra of jajjuu keessaa inni tokko warra gad deebi'an wajjiniin jiraachuu hin barbaadu. Warra xixiqqoota jedhaman faana jiraachuu hin barbaadu. Yeroo hundumaa of tuuluu barbaada. Inni kun amala warra of jajjuuti. Warra baratan jedhan faana hooluu, warra baratan jedhan faana jiraachuu, warra baratan, warra beekan jedhan wajjiniin haasa'uu, riileeshinii isaa cimsuu sana barbaada malee warra gad deebi'an wajjiniin jiraachuu hin barbaadu. Eenyu namni of jaju? Hafuurri Qulqulluunis Waaqayyoonis immoo isa kana hin barbaadan. Waaqayyoon maal jedhaa? Jaalalli of hin jaju, of hin jajiinaa jedha. Sagalee Waaqayyootu jedha. Amalli warra gad of deebisanii warra gad deebi'an wajjiniin jiraatu. Warra gad deebi'an gaafa jennu warra economically warra gadi bu'an, spiritually warra gadi bu'an, warra hafuuratti dadhaban, warra laaqii cubbuu keessa jiran isaan faana jiraataniit isaan keessa isa keessaa harkisanii qabanii baasu. Galanni guddaan Waaqayyo abbaa keenyaaf haa ta'u. Kanaaf maaliidha jaalalli maal of hin jaju gad of qaba gad of deebisa. Na hargaa na hargaa hin baay'isu. Anatu beekaa hin baay'isu anatu baratee hin baay'isu. Sanyiin koo sanyii akkanaatii hin baay'isu. Kan inni himatu sanyiin inni himatu yeroo hundumaa sanyii isa lafa irraa otoo hin ta'aatiin sanyii waaqa irraa himata. Sanyiin koo sanyii waaqa irraati jedha. Eenyuun? Jaalalli. Apradijeeneleebedinamosapravalaabaralabadias. Kanaaf egaa maal jedha caaffanni qulqullaa'aan jala muree kan nutti himu? Warra gammadan wajjin gammadaa, warra boo'an wajjiniin immoo boo'aa jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Warra gammadan biras dhaabbadhaa deeggaraa. Warra gadi bu'an, warra boo'an, warri gadditti gale isaan wajjiniinis jiraachuu baraa. Boo'icha isaanii hirmaadhaaf, iddoo isaan dadhabanii kaasaa. Warra humna dhabanii boo'an gargaaraa. Warra humna dhabanii gadi bu'an bira dhaabbadhaa. Hanuusii jira jedhaan Waaqayyoo wajjiniin jedha caaffanni qulqullaa'aan. Haleluuyaa. Waa'ee walii keessaniif yaada tokko qabaadhaa. Isin ol of qabuu hin yaadiinaa. Warraa gad deebi'an wajjiniin jiraachuu baraa. Bara keenya keessatti addunyaan nuyi keessa jirru jaarraan 21ffaan nuyi har'a keessa jirru kuni jaarraa namni warra gad bu'e faana jiraachuu barbaadu miti. Dhaloonni si'ana anaanuu dabalate. Eenyu wajjiniin jiraachuu barbaada? Warra uffata gaarii uffatan, warra baratan jedhaman, warra qabeenya lakkaawwatan qabeenya biyya lafaa, warra akkasii faana jiraachuu barbaada. Of jajummaadha kun. Mee koottaa waan tokkon isin gaafadha. Bara keenya keessatti mee waan baay'ee ilaalaa. Wanti isin ilaaluu qabdan fakkeenyuma isin beektan tokkon isinii kaasa. Namni tokko nama beekaa jedhamee addunyaan leellisu bira yoo ga'e wajjiniin suuraa ka'uudhaa, wajjiniin jiraachuudhaaf baay'ee dheebuusaa guddaa. Isin muudateera argitanii beektu jedhee tanan yaada yeroo baay'ee waantonni akkasii waan baay'ataniif. Sirba nama sirbaan beekame tokko bira yoo namni wa'ii yoo ga'e isa wajjiniin suuraa ka'eet post godha. Facebook isaa irratti, TikTok isaa irratti, wanta hundumaa social media kana irratti gadi dhiisa. Maaliif? Hoo anoo nama akkanaa wajjiniinan oole jedha. Haaraa diilaa voossaa piraatii janaqate. Oolmaan guyyaa sanaa baay'ee dinqiidha jedha. Inni mee oolmaan guyyaa sanaa dinqii ta'eef otoo hin ta'atiin nama biyya lafaa irratti maqaa qabu nama beekaadha nama guddaadha jedhan. Isa faanan oole jedhee himachuu isaati. Inni kun immoo guddina nama sanaa agarsiisa miti. Waan sitti hima fira ko. Biyya beekamte, biyya guddatte tokko yoo dhaqe biyya akkanaan jira jedheet post of godha. Kun maalidha? Of jajuu agarsiisa. Of tuuluu agarsiisa. Mee koottaa waan tokkon isin gaafadha. Nama akkam nama akkam nama akkam ayyaanni baay'ateef malee hiyyeessa karaarra taa'ee kadhatu wajjiniin nama suuraa ka'ee post godhe ittiin tiiktookiidhaan yookaanis immoo feesbuukii isaa irratti nama post godhe takka argitanii beektu? Oolmaan guyyaa har'aa dinqiidha, oolmaan guyyaa har'aa gaariidha nama jedhee.